kolkoloo billaa alayka daawwattoota kiyya kabajamuuf jaalatamu gaa Oromiyaan waan dhabdeen qabdu waanuma dhabdee hin qabdu dachee magariituu dachee bonaaf ganna magariituu fi jiitu Greenland jaamte jechuu lafa aannaniif deemaaf aannanii yeroo juu anjiraan gobbichaa ragaadhaa wajjin malee waan ragaa hin qabne hin dubbannu nuti yeroo mara waan ragaa hin qabne waan ragaa bu'uuran godhanne naasoynu boo billaa alayka boo kolkoloo siifiin himaa sittiin himaa wantoota gartee qabeenya keenya ta'an qabeenya uumamaa kan rabbiin tolaan nuuf kenne ta'an hundasaa tartiibaan asirratti ni argitan jeetii yaada deema aannan deema gaagura ammayyaa deema gaagura aadaa fi aannan qoraasuma qabu urgaawaa fi jimaa boo wannummaan asirraa hafe hin jiruu jechuu hundasaatu kan tartiibaan deemnee ijaan laalluu ta'a jechuu Oromiyaan yoom laal jimaa kuduraalee fi muduraalee waan adda addaa wantoota mukkeen dhalanii rabbiin tolaan zayituna paapaayaa hambaa disxaa kana waan hedduu dhagaa ani daalacha keessan akkanattiin isin daawwachiisaa jiraan gobbichaa isin nafaana bu'uu hin dagatinaa isin hin jenne daawwattoota kiyya kabajamoof jaalatamoo kunoogaa buna hambaa wannummaan laal kun bunaa jechuu laal kun deema magaalaa deema orjinaala gaalaa dhableedhaan gaagura aadaa gaagura uummanni keenya aadaatti fayyadamurraa akkanatti dhableedhaan rashanneeti irraa murreegaa deemaaf nagaan dhabina deemaaf fayyaan dhabina isiniin jenna qabu kolkoloo billaa alayka eegaa daawwattoota kiyya kabajamuuf jaalatamoo gaa deemii akkana fakkaata deemii kun kan gaagura aadaati gaagurti aadaa kana galaal akkanatti ableedhaan irraa kitifnee saanaa 3-4 irraa gugguunee lafa neeyna ragaa wajjin jechuu waan ragaa hin qabne hin dubbannu boo kolkoloo deema laal deema nyaadhaa boo deemi fayyaa namaa keessatti ga'eensaa olaanaadha deemaas nyaadha aannanis dudhuga shuuroo laalboo deema laal bismillaahi gorora sirra yaasa boo billaa alayka kolkoloo laal deema orjinaala fayyaa namaatiif laal gahee guddaa laal deema nyaadhaa boonti waan baadiyyaa keessa jiru baadiyyaa Oromiyaa keessa jiru hundasaa funaannee gurraan isin geenya gaa deemaaf nagaan dhabinaa isin hin jaaboo billaa alayka boo kolkoloo kanatti galaal jala dheeynee laal miira keessa isin galchuudhaaf osoo hin taane waanuma qabatamaa lafa jiru jechuudha kun deema gaagura ammayyaati hullaal sun kaan aadaatiin lachuuni qabna boo deemi bashi boonu bira kolkoloo billaa alayka munoo deema gaagura aadaati sun akkas deema gaagura ammayyaa tureemi kun deema gaagura aadaatis ni jira deemi gaagura ammayyaatis ni jira kun gaaka ammayyaati kan aadaa kan ableedhaan akkasitti irraa akka shaakashansanii kun deema gaagura aadaati miti deema gaagura ammayyaati jaama miika 5 fayyaan irraa godhiga miika 5 ka ammayyaa kanatti tajaajila deemaa gaanii argamsiisa deema irra booda'ana ka ammayyaa kanarratti ka aadaa sanirratti innillee nif jalaa nyaata miika 3 ምናምን akkana saana 4 faadha 5 faadha kanarratti miika 5 annani boo qaalaal annanis dhugaa boo billaa alayka boo
kolkoloo billaalee aannan dhugaa aboo jiraan gobbicha akkanatti hundasii camadee nyaatee dhugee aannan dhugaa aboo aannanis kayriidha keessa warri jimaa qabaatan dhugaa aannan hin dhabinaa dhabdan milishaa lama hin dhabinaa dhugaa aboo egaa akkana fakkaataa deema nyaanne aannan illee dhuunne akka biraatti daabbaa guddaa kana guuttannee dhuunne akkana laa itti daddabaladhaa dhugaa lubbuu teessan dura wanni duraa hin jirtu deemaaf aannan hin dhabinaa deemaaf nagaan dhabinaa aannaniif damman dhabinaa ammallee sadaffaadhaaf dhuguu fi sadaffaadhaaf kun olaal kubbaayyaa guddaa dhedheeraa kana ka sadaffaa guuttadheetiin jira jechuun maas dhuguudhaaf dhugaa deemas laalama shuuroodha jaamma shuuroo aadaa Oromoo keessatti iddoo olaanaa qabdu shuuroo jala naqaa jaamti aadaa Oromoo keessatti beekamtuudha shuuroon jala naqaan laalboo aannan akka dhok itti godheetiin qabu miikaa guutu kolkoloo billaalee akkanatti gaa nyaanna boonti meeshaa gartee maashina seentee lazaan irraa fuudhamtee miti orjinaala boo akkana nyaanna laal shir jennee qorii guunnee laal shuuroo qorii lamadaallee akkasitti teessi nyaanni aadaa Oromoo nyaata hafuu qabuu miti nyaata amma kan mashuuroo jaanii daqiiqaa fi maal waliin laaqanii as baasan jala naqaa godhaadha laal aadaa Oromoo aadaa Oromtichaa keessatti jala naqaadha baqaa shuuroon aadaa ibsu tana shuuroo jala naqaa jechuun laal isa kana akkana marsinee nyaanna laal osoon tuqamin laal boolaal qorii fayyaa shuuroo jechuun tana boolaal shuuroo dhugaati gaaboo shuuroon isiidha shuuroon gaalaal akkanatti addaan kutteeti aannan miikaa tokko aannan qoraasuma qabu urgaawaa kana fuulatti gad deebistee dhuydaan siin jaboo billaa aleegaa kolkoloo dumucoo kajaa'ibaatti lafarraa sossoostee nyaattee wanna guutaa jechuun shuuroo jaamti nyaata aadaa Oromoo keessatti iddoo olaanaa qabu shuuroo jala naqaa tana gaa nyaadhaa boo shuuroo jala naqaas kayrii teessan dhawaatii kolkoloo billaa aleeka amma gaataraan deeyimaas nyaanne aannanis dhuunne shuuroo jala naqaas nyaanne jimaadha mataraan as fuudhan nagaa jimaa gaa qaccee maal fakkaatu kana gaa jimaa bishaan quufe kana amarkoota gadandeenyu qabaan gadandeenyu irraa gurguranna boo billaa aleeka kolkoloo jimaan GDP biyya takkaa keessatti gaheensaa gahee olaanaadha. Gaa'ifiif qaqqaban malee shoora olaanaadha shoorri jimaan qabu. Galii guddaadha akka Itoophiyaatti takkaffaarra jira. Ifi lammaffaa godhan malee akkana gaaboo jimaa haamnee afaan keenya gaamma. Jimaadhaas kolkoloo lubbuu ta'e dura wanni duraan jirtu laalabba. Haameetii kaa jiraan gobbichaa. Deebi'aa nyaanne aannanii dhuuneemi maaltu ta'e ana jimaas miis ni gurguranna jechuu laal galii guddaa argamsiisa maallaqaa ganama hin ciifamu boo fafaciisuun ilmi dhiiraa taatee hin ciisin boo ganama akkami ciista boo sheenaa sirraa baati raftee fayyadammaqi boo carraaqi ganama jimaa guurii maallaqa isii boo ilma dhiiraati ati hin ciisin kana gabeyaan akkanaatti lakkooyti bokko sammuu gubbaa umarkuullee funyaan jala yeroo mara odaa gobboo jalatti kan kun taa'amaa ture. Egaa akkana laal magaalaanis akkana lakkooyti gaa. Galii argamsiisaa jechuu jimaan. Haga dandeessu raaqamee haga dandeessu guurii gurgurii rafin dammaqi rafi galgalaanii ganamaan ka'ii boo dammaqi gurbaa firra rafin ati ilma dhiiraa erga taate. Waa hedduus eeggata laal akkanattiin qopheessee tolchee gabaaf dhiyeessuudhaaf akkanatti hidhee jimaa urata gaalaal bishaan lagaa fakkaatu kana magaalaaf dhiyeessa gaa magaalaarra oolchuudhaaf jecha akkana gaaboo billa alee qaboo kolkoloo
Kana gaajiraan gobbichaa wannummaan hin jirre hin jirtu na bira oottu na biratti haara galfattee deemta waa nyanyaattee waa dhudhuidee aannan akka bishaanitti isa obaaseetiin deema akka biddeenaatti si nyaachisee aannan akka bishaanitti isa obaasee deema akka biddeenaatti si nyaachisee tumaalee isa tokko raakutee morma raakutee si nyaachisee si qalee eegasiin jimaa si qamaasee jimaadhaan sirraa baasa balaan si nyaamahu kolkoloo billaa aleeka.